Gaazaa, salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Harmee tana tasa karanatti erginee akkaawuntii kee nutti himi. 50,000 kiyaartu ergaa. Kiyaar gidee 50,000 ergu waan amma namni 12,000 kun akkaawuntii keetirratti galche jechuudha. Waan isiin akkaawuntiin qabdu haadha ilmaan shaniiti, ilmaan biraa nama manaa qabdi. Rabbii keetiif jecha ilma ganaa lafaa ol guddatu, nama hordoftoota baay'ee qabu, namni hundi si jaalata, miliyoona hordoftoota miliyoona qabda. Si galee miti? Rabbitu uummata kan duratti hangafa si godhee si dhaabe. Osoo guguddaa meeqa jiru, hayyuu meeqa jiru, Rabbiin asii si ga'ee. Waan namni akkaawuntii kee irratti erge ganama isii fuudhi, ijoollee irraa uffata jijjiiri, isirraa jijjiiri, bakka ciibsumaa jijjiiri fi kiraa manaa waggaa tokko irraa kafali, waan akkaawuntii banii fi raashina hunda godhii fi waan irraa hafe mootu baankii isitti rakkaa fi mobaayila bitii fi nu dubbisiite. Gidee kana hunda geesse viidiyoo ofillee hojjedhu, gastii kanallee fiddee dhufta. Ayyee, esh. Obboleessa keessa ila qoya, nama asli waa dubbachuu barbaada. An 40,000 addatti ergaa fi ijoollee tanarraa naa kenniif. Ijoollee miti xiqqoo tanni. Ayyee, esh. Haadhuma irratti maal gootu? Ijoolleen ergiifati, haati waan Hin gootu ergan. hin beekti Ani haadhati. ijoollee garaa na nyaate bannaatu wallahi. Ee, ka haadha malee daa'imni maal beekti 40 Bakka haadhuma inni irratti ergitaa. woma godhe ijoollee tana uffata naa haa bituunti. Amma namni 13,000 harmeen kun harmee kenna garaa nu nyaate jettanii hundumti keessan jechuudha. Mobaayil akkaawuntii warri qabdan ol baasa, warri boruuftaan galchuufillee barbaadan ol baasa. Gaza, akkaawuntii keenyatti Itoophiyaan Nigdi Baankii. 1000. Wait. 1000. 14. 1000 qabadha, warri kanallee 1000 14. Achirraa noo. አንድ ጊዜ ወላሂ። 14 jettanii? 37. 37. 58. 58. 89. 89. 7. Mahammad, maqaan Mahammad Tullaa. 89 meeqa? 89 7. 89 7. Mahammad eenyuti? Tullaa. Maqaan Muhammad, ayyee. Eessa Gaazaa dhufnee si fuuna? Shaashamannee jira. Laa, eessa Shaashamannee jirta? jira. Ana Mahammad Yana. Tashawaafoo jira bara. Mahammad Yana. Mahammad Eessa? Yana dubbisaara. Maam. Ayyee, rakkoon qabu ishii. Iddoon kun tashawaafoodha bara iddoon nu jiru. Rakkoon qabu. Kiyyan beektaa, Daraartuu bira. Dhufuudha? Haa dhufuu Mahammad makiinaadha Mahammad Yana. Ayyee, hin danda'ama. Mana milikitaan ishee akkamisitti maree silkiin yoon adda wal. Oya, qoya, amma arragaggaa wal fuudhuu booda wal fuutani taragaagu. Arragaagu isin warri mucayyoo bira jirtantu mucayyoo bira qabdanii wal quunnamsiisan, rakkoon qabu. Wal argitanii rakkoo miti. Amma namni 13,400 asirra jirtan kun kiyaar kiyaarin jalaa eenyuun buufnaa? Anin bu'aa bakka inni Bokkuu isin seenu. deebifnuune. Kiyaarin galcha, isin deebifna. Namni 14,000 as jirtan jechuun 13,400 as jirtan kun namni haati tun haadha tiyyaa, ilmoo xixiqqoo waliin rakkataa jirti jettan, haati tun garaa isin nyaatte, 50,000 kiyaar akka jirutti ta'ee akkaawuntii kanatti waan dandeessan ergaa fi ganama Gaazaan viidiyoo hin hojjeta, waan argame nutti hima. Inshallah, afaan Rabbiitiin nama amaanaa eegu Rabbi haa godhu. Yoo mootuu gargaarsi sirritti bakka ga'uu didee akkaawuntiin isii baname isirratti illee hin gargaartan, manallee binnaaf iyyuu carraa kanatti manallee binnaaf, carraa kana fayyadamne mana ijaarraf. Yoo isiin lafa maal maal qabaatte mana ijaarraf, yoo gara laafummaan keessan tole jechuudha. Namni 13,000 as jirtan kun hundi keessan mobaayil baankii warri qabdan ol baasatiniin ol baasa, bakka birrii erganii seenatiniin 1000 qabadhaa isinitti hima. Kunoo booran barreesse, sarara booran 1000 14 37 58 89 7. Muhammadi, maqaan Muhammad. Hajji isin galchitanii 50,000. Qoy qoy ergaa jira. Warri Ameerikaa jiru akkaawwanti lakkoofsa bilbilaa nu gaafate warri jettan lakkoofsa bilbilaa kama ta'e itti guuttan yoo barbaachisa ta'e obboleessa keessanii kama ta'e itti guuttanii jennaan rakkoo hin qabu. Maqaa fi akkaawwantiin bichaan hin dogongorin malee lakkoofsi bilbilaa rakkoo hin qabu. Warri lakkoofsa bilbilaa nu gaafata warri jettan karaa keessaatiin naa Warri teelee birrii illee barbaadan lakkoofsa kiyyaa himuu danda'a. Teelee birrii illee fayyadama. Laa garagara isaamni wal keessa jala dha'urraa sumarratti haa erganii dhiisi. Kanumarratti kanumarraa baaftafi. Kanumarra baaftafi yoo birriin ka waan jireenyi isii jijjiiramu hin guuramne taate mootu akkaawuntii boru bantee fi irra deebinee guurrafi. Ayiwee hin ta'a. Hundi keessan warri mobile baankii harkaa qabdan hundumti keessan ammuma waan dandeettanii bira dhaabbadha hundi keessan. Thank you so much. Nu roobaa jira gaazaa kamata. Doktor, roobni dhufee. Yeah? Roobni yoo dhufeen jiraa miti, iddeen jala ta'anii achuma bira isin maali, achuma biraan xiqqoo gadi siqanii jira iddeen. Mucattii fuudhaa deemanii kamaa isin kararraa. Silkii biraa nuu kenni, Maamad dhufee jaa fuudhu. Silkii biraa kan. Gaazaan isinirraa akka bakka Silkii biraa. Marnu mana qabna, rakkoon qabu. Isirraa isi Mana isi. na galcha. Mana nagalchaa. Semu semu. Doctor, Jamaali bilbil. Oh. sakandii 10 booda jechuu an of duuba bayaasiin galchaa fi sakandii 10 booda himta irra deebitee lakkoofsa, okay? Jamaali Maamad dhufu Jamaali. Kootu bakka makiinaa seen. Makiinaa seenti. Bilbila kiyya lammaaf. Bilbila lammaffaa lakkoofsa kiyyaan beeku qayi. Achi mana. Kootu seen. ቺ ህይወት። Harmeen tun dhugumaan du'aayii godhattee manaa baate walla. Ijoolleellee haftaam irra dhuftee, uummatallee baay'ee irra dhuftee har'a. Ka dargaa fa'aa keessan bahu akkanaa bara. Kiyyaarri rabbi sababaa godhee harmee tana gammachiise walla. Maasha Allah, tabaarakallah. Aboo rabbi jireenya sirraa haa jijjiiru harmeen. Okay, Kiyyaar, akkaawuntiin 1014 37 59, no, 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 58, Kiyyaar, 58 89 7 irra sii deebi'a. Kiyyaar, 1000, warri birallee qabadha asuma, 14 37 58 89 7. Muhammadi, maqaan Muhammadi. Warri hundi keessan waan dandeettan harmee kan bira dhaabadhaa, dhibbaan, 200n, 500n, 1000n, 10,000 waan dandeettu akkaawuntii kanatti bira dhaabbadhaa. Ganama gallaa waan argame hunda waan isin